dhiiga daataa. Dhiigni daataa yookaan dhiigni sababa dahumsaatiin argamu maalidha? Akkasumas waa'ee isaa wal qabatu sababa isaatiin maaltu dhorkama, sababa isaatiin maaltu hin dhorkamne, dubartiin takka kan dhiiga daataa argite yoom ibaadaa eegalti, yoom eegaluu hin qabne, akkaataa isaa wal qabatu mara inshaallah ilaallaa. Hamma xumuraatti sirriitti ilaalaatiin adda baafadha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dhiiga daataa. Dhiigni daataa maalidha? Inshaallah ka jedhu ilaallaa. Dhiigni daataa yaa'u beekamaadha. Afaan keenyatti dhiiga daataa yookaan dhiiga dahumsaa ka jedhamudha. Maariffaan walii dam ka jedhaniini isa Arabiffaan damii nifaasaa jedhaniini. Nifaasa jechuun afaan Amaariffaan seenaa afaan Arabiffaati. Dhiiga dahumsaa jechuudha. Dhiigni daataadha yookaan dhiigni dahumsaa kun dhiiga sababa dahumsaatiif dubartoota irraa argamudha. Sababa dahumsaatiif dubartii takka irraa dhiigni argamu dhiiga daataa jedhameetiin beekama. Dhiigni kun baay'inaan akkaataan isaa akkaataa dhiiga haydii yookaan dhiiga marsaa laguu sanii wal fakkaata. Waa'ee dhiiga haydii yookaan dhiiga marsaa laguutiin wal qabatu ibsa isaa bareechifneetiin ilaallee dabarsinee ture. Inshaallah ilaaluu dandeessa yuutuubii keenya kanarratti ni argattu. Dhiigni daataa daangaa hin qabu. Daangaa hin qabu yoo jedhu hagana namarra tura ka jedhu hin qabu. Gadaanaan isaa guyyaa haganaati waan jedhamu hin qabu. Fakkeenya dubartii garii guyyaa 40 irraa dhaabatuu danda'a. Dubartii garii guyyaa 40 gadiitti irraa dhaabatuu danda'a. Dubartii garii itti dhufuu dhabuu danda'a. Yoo ittiin dhufini dubartiin sun ibaadaa isii eegaluu qabdi. Dubartii garii ammoo torbee takka yookaan guyyaa takka lamatti irra dhufee achi booda irraa dhaabatuu danda'a. Mallattoo qulqullinaa ka dhiiga haydii keessatti dabarsine san yoo ka argitu ta'e maal gochuu qabdi? Dhiqattee ibaadaa isii eegaluu qabdi. Olaanaan dhiiga nifaasaadha yookaan dhiiga daataa kanaa ulamaa'iin hayyoonni maal jedhanii guyyaa 40 jedhan. Ummu Salamaan zamana nabiyyi keenya sallallahu alaihi wasallam baay'inaan dhiigni haydii guyyaa 40 dubartoota irra tura. Hagas eeggannee achi booda ibaadaa keenya eegalla turree jetti. Kanaaf dubartiin takka guyyaa 40 illee irra dhaabatuu danda'a, 40 gaditti illee irra dhaabatuu danda'a, 40 olittis takkee dhaabatuu danda'a. Sun garuu waan biraati malee 40 hin dabru jedhanii hayyoonni. Hundattuu dubartii takka guyyaa 40 gaditti yoo ka irraa dhaabatu ta'e, guyyaa 40 gaditti yoo ka irraa dhaabatu ta'e maal gochuu qabdi? Dhiqattee ibaadaa isii eegaluu qabdi. Haay guyyaa 40 hin geenne jettee yoo kateettu ta'e salaata beekaan dhiisaa jirti jechuudha. Salaata beekaan dhiisaa jirti malee dubartiin erga irraa dhaabatee ibaadaa isiitti deebi'uu qabdi. Guyyaa 40 eeguun dirqamaa miti. Guyyaa 40 gaditti illee irra dhaabatuu danda'a. Akkasumas dubartiin gariin kamaal godhantu jiru erga deettee booda guyyaa 40 birallee dabartee gariin hanga daa'imni isii guddatu hanga hoosiftu mara waggaa tokko waggaa lama ka ibaadaa hin eegallee jira. Kun dogongora guddaadha. Osoo beektu salaata dhiisuudha. Yeroon isiin salaatuu qabdu maali? Yeroo dhiigni sun irraa dhaabatetti salaatuu qabdi. Ibaadaa isii yeroo san eegaluu qabdi malee waggaa tokko waggaa lama dhiisuun beekaa salaata dhiisuudha. Hin kafaruu dandeettii jechuudha. Islaamummaarraa bahuu dandeettii. Beekaan waan salaata dhiisaa jirtuuf jechuudha. Sababa kanaaf dubartoonni waan kana sirriitti beektaniitiin dubartoota biraallee itti himuu qabdan. Dhiiga dahumsaa irraa dhaabatee jennaan ibaadaa isii itti deebi'uu qabdi dubartiin takka. Cadhiseetiin taa'uun sirrii miti. Amantii irraa bahuu dandeessii jechuudha. Sababa kanaaf erga dhiigni daataa irraa dhaabatee ibaadaa isii eegaluun dirqama. Dhiigni daataa dhaabatuun mallattuma isaatiin dhaabatuudhaan ilaalama malee guyyaa 40 qofa gahuun dirqamaa miti jechuudha. Yoom dhiiga daataa ta'a? Dhiigni irraa argame kun dhiiga daataa yoom ta'a? Yaa'u erga deesse booda guyyoota ji'a 3 booda jiran erga ulfooftee ji'a 3 booda yoo ka deessu ta'e garaa isiitii yoo ka argamu ta'e yoo ka irraa bahu ta'e daa'imni sun ulfi yoo ka irraa argamu ta'e maal gochuu qabdi? Dhiigni sun dhiiga daataa ta'a. Akkaataa dhiiga daataatiin murtii isaatiin deemuu qabdi jechuudha. Dhiiga daataa waan ta'uuf jechuudha. Dhiigni daataa kan argamu dubartiin takka boca namaa yookaan sheeppii namaa ka qabu akkaataa namaa ka jiru yoo deetteedha. Kun immoo jedhan hayyoonni ji'a 3 booda argamaa jedhani. Ji'a 3 booda argamaa jedhani. Dhiigni guyyaa ji'a 3 gaditti argame dhiiga daataa miti jedhani. Kana ulamaa yoo ibsan maal jedhanii dubartiin takka erga ulfoofte booda
haa guyyaa 40tti akkasumas 40 haga 80 jidduu jirutti dhiigni sirraa argamu dhiiga daataatii miti jedhani. Garuu guyyaa 80 irraa kaasee hanga 90 fi 90 ol irraa guyyootni jiran osoo dhiigni tokko kan isirraa argamu ta'e garaa isiitii osoo daa'imni kabahu ta'ee dhiigni sababa saniin argamu dhiiga daataa yookaan dhiiga sababa da'umsaatiif argamu jedhameetiin ilaalamaa jedhan. Sababa kanaaf dhiiga daataa jedhamee kan ilaalamu yoomi jechuudha boca namaa yoo deesseedha jechuu. Maaltu dhorkama? Dubartiin dhiiga daataa yookaan dhiiga da'umsaan kun irraa argame maaltu isirra dhorkamaa ta'a? Wanti isirra dhorkamaa ta'u wanti dubartii heydii irra dhorkamaa ta'u dubartii dhiiga daataa yookaan dhiiga sababa da'umsaatiif irraa argamu kanarraa argame irratti dhorkamaa ta'a jedhan. Murtiin yookaan hukumiin jala tokkumaa jedhan hayyoonni. Sababa kanaaf salaatan salaattu, sooban soomtu, qur'aana harkaan hin tuqxu, masjida illee seenuu hayyoonni gariin dhorkanii irraa of haa qabdu. Akkasii wantoota dhorgamoo ta'an irraa of qabdi, wantoota eeyyamamoo ta'an ammoo ni dalagdi jechuudha. Kanaaf waa'ee dubartii heydii keessatti kan dubbanne san deemtanii ilaaluu dandeessanii maaltu dhorkama maaltu eeyyamama salaataa waan wal qabatu soomaa waan wal qabatu keessa ibsamee jira dhaqxaniitiin ilaaluu dandeessanii jechuudha. Kanaaf gabaabatti akkamii qabattu murtiin dubartii dhiigni heydii irraa argameetii fi murtiin dubartiin dhiigni daataa irraa argame tokkumaa jechuudha. Ka dhiiga heydii keessatti sirriitti adda baafadhaatiin dhaggeeffadhaatiin hubadhaa. Salaatallee yeroo isiin itti eegaltu jira, soomallee yeroo isiin itti eegaltu jira. Akkasumas quraana harkaan hin qabdu jennee jirra. Kilaafatu lamaa jidduu jira. Quraanallee harkaan qabu hin qabdu yoo qara'uu barbaadde dubartiin fakkeenya deessee jirtu yoo qara'uu barbaadde quraana osoo harkaan hin tuqin waan birootiin fakkeenya moobaayilii irraa ilaalaa yookaan qomaa yoo qabaatte qomaan yookaan hifziidhaan qara'aa. Haala saniin qara'uu dandeessii waan jedhu barannee jirra. Masjida seenuudhaan waan wal qabatullee kilaafa jira bahuudhaaf hayyoonni hedduu waan dhorkaniif dubartiin takka masjida seenurra osoo hima dhiiftee bareedaadha yaada jedhu dubbannee jirra. Hajaadhaaf garuu dhimmaaf yoo ka keessa dabartu ta'e rakkoon qabu jennee jirra. Abbaa manaa wajjin kolfitee taphattee wantoota garaagaraa waan gammachuu garaagaraa waliin geggeessuu ni dandeessii garuu wal quunnamtii saalaa geggeessuun hin ta'u jennee jirra. Kanaaf murtiin dubartii heydiitii fi murtiin dubartii dhiigni daataa irraa argame kallachaniiyyuu tokkumaa jenneetiin gabaabatti inshaallah akkanatti hubatuu dandeenya. Barnoota kanarratti wanti isiniif hin galin yoo jiraate inshaallah gaafatuu dandeessanii. Barnoonni xaaraadhaan wal qabatu kana fakkaataa inshaallah barnoota nuti kennaa turre irratti irra deddeebi'aatiin waan isiniif hin galin gaafadhaa. Akkasumas namoota birootiifis dabarsaatiin akka barnoota diinii kana kallattii bareedaadhaan hubatan taasisaa ajriin wajjin argadhaa isiniin jedha. Akka nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam addaallu ala alkhayri kafaa'ilihi jedhan namni khayrii irratti nama qajeelche akkuma nama dalagee san argata jedhanii waan an dalage kana inshaallah na wajjin argatuu barbaaddani nama birootiifis dabarsa. Akkasii inshaallah barnoota salaataatiin yoo rabbi jedhe walitti deebinaa nagaan naaf tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.